Tasniim sii fiduu ni feeta? Tasniimi? Ee. Akkamiin fiduu? Bakka isiin jirtu sani baasee sii fiduu ni feetaayii? Ah, maal si Wallaahi ni feeta? Ni dandeessa. Ni dandeessa jettee anjamaa goota as akka ajaa'ibaa kanatti. Atoo gammaduu hin feetu? Kana qabda? Akkam kana qabda? Harkaan deemuu ni dandeessa? Akkam? Waan jireenya kee keessa si gaddisiisu jiru san gammachuu si jijjiiruudha. Ayyee. Hayyee jettee hanjamaa natti hin godhin, dhugaan siin jedhu jira, karaan jireenya kee keessa waan akkanaa yoo dhageesse. Uff, waan qabduun akka. Jaalalti onnirraa dheedaa'umillee si dabee hin danda'u anaaf si hullee. Jaalalti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota Fannistuuf, jirra jirtu isiniin jechaa, salaamtaan teenya tan onneerraa kaatee bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabdu. Har'a chaayinaala Fannistuub irratti kophaa ta'e maaliif argamtaa jechuun keessan hin oolu. Kabajamtoota daawwattoota keenya, Fannisii fi akkuma beektaniin Faraan Ambootuub aara xiqqishoo wali qabanii sababa Tasniim irratti. Ani immoo piraankii takkaan irratti dalaguu fi deemaa, Fannisii fi maal jeetiin irratti dalaguu deemaa, yaadii kiyyallee isinumaa fi nimaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya, Tasniim siifiin fidaa, maallaqa naanii kafaltaahii jeetiin Faraan akka inni dhugaan Tasniim jaalatuu fi akka inni hin jaalanne isin garsiisaa piraankiin godhu deema. Garuu ani ilmoo namaa gaa waan isii jaalatuuf, waan isii malee onneensaa isiin booji'amtee jirtuuf, eey malee waan biraa naan hin juu abdiin qaba. Ani garuu piraankiin isa godhu deemaa, yoo natti aarellee, akkamiin waan dhugaa keessatti hanjamaa fiddee piraankii narra gootaa jee yoo natti aarees hin beekne. Akkasii haasawallee isinitti hin dheeressu, kaameraa dhoyfadheetiin Faraan dhufu jira, ammaa baasarraan jira naan jee bilbilee fi walitti deebinaan. Kabajamtoota daawwattoota keenya, kunnoo kaameraa kiyyallee dhoyfadheetiin jira. Faraan dhufu jira, darajaarra ol deemu jira. Kunnoo ammaan tana kaameeraa kiyya dhoyfadheetiin jira. Hulaa duubattiin dhoyse. Ni arka jee yaaduu darajaarra ol deemu jira. Akkasii hulaa duubattiin dhoyfadhee nu faana turaa, kabajamtoota daawwattoota keenya. Har'a karaa keenya kanallee Ameerikaa xiqqoodhaa qabbanaatu hedduu jira. Saniifuu nagee tura. Eenyu? Dhufee jira, dhufee jira, hulaan irraa banaa. Eenyu? Seeni, banaadha. Maaltu bifa isaan banee hin dhiise? Way banaadha, nama cufaa hin beekne. Baneetiin taa kunnoo cufa jirti. Maali karuma kana akka deemu jirta isaati? Maali manni du'a dha? San hin jiru, taa kottu. Maaliin godhe du'a? Maashaallah, jireenya asitti tolu deema. Jireenya maaltu gabbana? Gabbana. Ati jaakkataan uffattu gabbanarra. Shabaa waan saati gabbana hin dhageessu, haa gargaruu gibiddoo duraa qaba jedhame. Dura waa. Alhamdulillah Rabbi. Akkam silaati? Nagaa wallahi, alhamdulillah. Akhbaara haarii kanaafin si yaame bararra, akhbaara hariifa kana. Noor alkhayr inshallah. Uf, mee na dhiisi, wallaahi akhbaara akkanaa, maashaallah. Akhbaarummaan akkanaatu hin jiru. Maali? Yoon siif hime ni feeta? Khayri. Har'a wallaahi waan gammachuu tanaan laal, waan farhaana si godhu harkaa siif qaba. Waan farhaana si godhu. Atuu farhaanii waan adda kanaan harkaa siif qaba. Waan nama atuu gammadu jirta. Anu kaa dhiisi, kaa waan na gammachiise maal jeetiin siima. Atoo gammaduu hin feetu? Kana qabda? Akkam kana qabda? Harkaan deemuu ni dandeessa? Akkam? Waan jireenya kee keessa si gaddisiisu jiru san gammachuu si jijjiiruudha. Ayyee. Hayyee jettee hanjamaa natti hin godhin, dhugaan siin jedhu jira, karaan jireenya kee keessa waan akkanaa yoo dhageesse. Uff, waan qabduun akka inni ta'a. Tamam. Saniifuu si himume, amma asoo sitti hin dheeressu. Ayyee. Yaa Rabbii, akkam jedhiin si himaa, garaan na godhu jira. Akkam si godhu jira? Ani hin beeku, niin gammade. Ayyee. Wallahi akka waan na taatetti hin gammadu jira bara. Dubbadhu odoo. Tasniim sii fiduu ni feeta? Tasniimi? Ee. Akkamiin fiduu? Bakka isiin jirtu sani baasee sii fiduu ni feetaayii? Ah, maal si Wallahi ni feeta? Ni dandeessa. Ni dandeessa jettee hanjamaa goota as akka ajaa'ibaa kanatti. Maa taphata isaa waan Wallaahi. taphan. Waan hin taphannee miti bar. 150,000. Harkaan deemu. Maal isaati maal haasoo jirta Diina? Tasliimiin sii fidaa 150,000 naa kennuu ni dandeessaa hin siin jee. Maaliifin si kana ati eenyu sila? Siifin fida gaa dallaala osoo hin ta'in hin feetu isii. Siifin fida hin feetu. Isiin hin fadhaa isii maali haa maallaqa itti baasitiin fidamma. Eega. Haasaa waan. Akkuma kasii nyaatte sanitti baastee fiddamma. Sama haasaa jirta Diina maali haasoo inni fayyadamu? Haasoyni kiyya maali kasiin gammachiisaan siin jeemi dhufteemi amma. Ayyee. Maal kaa 150,000? Saniifuu 150,000 jirtuu kana lafa kaayiitii tasliim kee fudhadhu. Achi booda Achi booda rahaa gootee wajji jiraatta. Itti eenyuun kan? Naaf kan. Achi booda ati eenyu sila? Dallaala. Alliinaa dhaga. Dallaala. Maaliif dallaala ree? Isii sii fiduu hin taane. Yaa akhi wallahi kan nama akkanaa hin seene wallahi. Akkam nama akkanaa Nama bara. akkanaa hin seene. Akkam gaa nama akkanaa isiin sii fidaa maallaqa fidiin siin jee malee nama akkanaa hin seeneen maali? Siifin kana immoo. Eh. Maali ammaan? Maali kan biraa itti deemtee achi naa bittuu seenaa. Bas ka egaa haati kanatti. Abbaa kee waan tan dhageesse na hooqiinuu maallaqa taatee. Noo eenyu maallaqa taate. Eh. Egaa kan obbolummaan teenya kana. Saniifuu obbolummaan teenya akkana hin taaneeti. 500,000 amma as naa kaayiiti 500,000 Yamanii. Barsitti guddisne ka Itoophiyaa ishee. Ayyee. Ka Yamanii 150,000 akkanatti as lafa kaayi Tasniim terka kanaan narraa fudhadhu na bira jirti. Na bira jirti. Ani isii na fidi yeroo sanii si kana. Laa isii sitti fidure akkasitti. Isii waan harka kiyya bakka saniis fidee harka kiyya jirtuuf bakka mana yaaddooti fidee harka kiyya jirtuuf nakkannadhu. Akkaan isaati maal haasoo jirta Liina? Maallaqa nakkanni Tasniim fudhadhuun siin jedhe. Maal haasoo jirta Siin maal? fidaati natti ni kannita. Awwala maallaqa agaru malee no. Khalaas wallahi waan feete waan xalabattee siif hin kanna ammi tasliim hin finnaa sittiin hin fida. Ayya harkaan deemu. Harkaan deemi. Sittiin fidaan siin jiru jiraa rumaan Sittiin fidaa miti kaa. Amma as kan ammaan si fidu Laa deema. yoo dhugaa wallahi dhugumaan taata. Dhugaadha garaa. Ati kan duraan kan biraa sitti kanaaf ittuun si see bas ka eega akkanaa Laa dhufte. bilaash carcariyyuu dhabame jaa. Khalaas ta'uun ka eega akkana taate rakkoon qabu sittiin fida liqiilee laaladhee fidu sittiin fida. Amma. Liqii laaladhee fidullee si jiru jira maal isaan fahamtu maal taate? Yaani haliqii laalladhuun tun bar yeroo fagoo nama feesa. Laa yeroo miti haa liqii laaladheetiin si fida akkaan gadda kana keessaa bahu sittiin fida. Ati diluma kana jaalalchisiisa si jabduudhaan. Jabduudhaati. Sittiin fida. Ayyaa. Liqii laaladheetiin namarraa si fida. Baraan karaa liqii jechuu tanan fadhu jii. Maaliif hin feetu naan jii. Maaliif jibbita naan jii haa. Na gaafadhu gaafii maaliif jibbitaa naan jii liqii. Wanni niin jibbuuf liqiin hoodhoo kanni hawwitu ammaati. Liqii namni amma keessa si kan hin jiru. Boru koottu iftaan koottu si. Boo namanna kan nu jira boo an laal karaa siniimitti waan feete yoo na gaafatte siif hin kan dhage. Ati naa kan ni taabar namni amma si kan hin jiru. Natti ni kan nu sini jira dhage. Ayyee. Sitti ni kan ni fidaati. Bas guyyuma sadii bichaan eeggadhu. Ooy. Ulaa maaliif siin jechu jira? Khalaas dhagaye guyyaa sadii miti. Edanuma ganama boru ganama sitti hin Laa fidaa. laa laa an bulchuun barbaadu oolchuu sin barbaadu bulchuu sin Maali dubaati makkam fafeete? Oowwitutti amma yoo ati isiin fadha amma deemtee maallaqa sekondii ammaa keessa fiddeen dhufnee karaa biraatiin si jalaa hojjiisa. Karaa biraatiin jira hojjeeta. Khalaas sam siif hin fidaa siif hin. Amma gaa Aywa. amma fiddee dhufte amma. Aywa. Sekondii meeqa keessatti? Ni fidaati dhagaye. Dhugumaan jirti amma isin tun. Dhugaan jiraachuu dhugaan jirti. Khalaas tamam. Ana ammoo isii tana haa kan lubbu baasuufis egaa atis maallaqni kun egaa karaa biraan dha'e egaa atummaan nyaatte taa'umsumaaf hin fida akka ajiriitti. Akka ajirii maanaa fiddaree jaartii ta'e argatteeti bara qaadimaa ta'e takka hin jaalattu. Maallaqa kiyya waan inni itti baasee fiduu karaa kana fidu naa haramta. Tamam siif hin kana. Yoo amma sekondii ammaa keessatti hin finne jireenya kee keessa waliin galtu. Yalla tamam siif hin kana. Yalla kee Eh haa ammaan siif fida yoo immoo kijiba taataniina wal dhabnee beekna. Saniifuu amma kayiitii maallaqa fidii amma sekondii ammaa kana keessatti. Yalla tamam amma niin fida yoo kijiba. Yalla dafii fidi kijibaa miti. Walitti aarrina tamam. Deem faraan. Faraan piraanki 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 piraanki. Piraankiin si godhu jira kottu. Akkam lina. An piraankiin si godhu jira, Tasniimis quban qabu, osoo quba qabaadheehu maallaqaan sirraa fudhadhaa koo gattaa hime na kaameeraa ulaa jalatti jilaal faraan Ati haasawaa. Farahaan Waan hin taane akkam ta'u deema. Sa Faraan koottu ol deemi haa. Maali waan hin taane maal ta'u? Kookka Faraan. Maal ati? Koo seeni ol. Ol seeni mee kottu. Oh my God. Kaameeraan ulaa jala taa'u jira akkamiin. Hin agartu mee kaameeraa achi. Ati asuma haattee Asii. waan namarraa dhugaa takka isin wallaahi waan hin taane hin taphatanii. Ah. Maal haasa'u salina isin waan namarraa lubbuu takka gizee ta'uu godhatu. Maali ani piraankiin si godhu jira. Maali piraankiin akkanaa tulliin haasaa maal haasaa jirtu, maali haasoo inni haasaa jirtu kun maali? Wooyi. An piraankiin si godhe malee osoon Tasniim harka kiyyatti galfadhee moo. Maallaqaan sirraa barbaada Faraan. Wallaahi khalaas ka wal dhabneen si jee wal ganaa khalaas taa'ame akkana. Piraankii jennee moo Faraan? Piraankii maali salina, maali haasoo inni akkanaati? Hai, piraankii jennee wal dhabna. Lubbuudhaa bar, wanni tun anaaf lubbuudhaa. An sumaan laaluuf Maali yaadda. ammati biraan wanni akkanatti piraankii jettu kun. Piraankii dhagaa khalaas aara dhiisi. Yaa boo khalaas saam. Wallaahi Khalaas, dhiifama naa godhi. Akkanaatiif dhiifama sin godhu wallaahi. Wallaahi dhiifama naa godhi. Akkana taphattee haa akkanatti. Dhiifama naa godhi, obboleessa kiyya sii fiduufis yeroo gabaabduu keessa hin jira. Hanga isin haftu dhiifama siif hin godhuun. Akkasi. Dhugumaan yaa. Naa godhi gaamma beekaa ta'e. Maaliif hin beekaa si godha? Naa godhi Go'aa gaamma. like, share, subscribe godhaa bituma dhiisaa. Like, share, subscribe miti bar, dhiifamaan sirraa barbaada. Maal feetan malee naan dhiisa, mataa tokko nu goote ana yaada Yalla, biraa keessa mana ta'eera. Kabajamtoota daawwattoota keenya, Faraan kunnoo piraankii irratti dalagee Faraan natti yaadee dhiifama siin godhu hanga isii naa fidduu jee viidiyoon isii fiduu fi yoo na hayyamtaniin fidaa, yoo na hayyamuu baattaniin dhiisaa, lachuu keessaa asiin viidiyoo isiniif hin maraa, nageetti tura hanga viidiyoo biraatiin wal.